bara ammaa kana beekatu wallaalee wallaalan qarooma hattuutu soorame cimaatu hiyyooma jaarsi osoo jiru ijoolleen waamama daa'imni dulloomee seenaa abbaatti hima hangamti salphatee xiqqaan kabajama. bara ammaa kana dhugaatu awwaalamee soomni bakkee oolaa biiftuutu dhukatee ji'aatu ifaa bula. bara ammaa kana miilli mataa ta'ee namni harkaan deema ijatu shakkamee gurraatu amanama sammuun dagatamee garaaf jiraatama. bara ammaa kana abbaan irree qabu dadhabaa ajjeesee gammachuun jiraata hiyyeessi abdii dhabee rabbitti warwaata. bara ammaa kana firri diina ta'ee lammii isaa basaasa ilmatu aangoodhaaf abbaa hidhaa geessa. bara ammaa kana sareen mana bulaa namaatu ala galaa hantuutaaf adurree wal hammatee bulaa. rabbiif nama uumee namaan arrabsama ilmi abbaa caalee abbaan tuffatama intalatu haadhatti qiniinsuu itti hima. bara ammaa kana uumaan rabbii guddaa kabajaa dhorkamee biifni rabbii uumee namaan jijjiirama meekaappiin dibama dhiiraaf dhalaa ta'uu waliin wallaalama dhiirri dhalaa ta'a dhalaan ni dhiiroma saalli rabbii uumee namaan jijjiirama. bara ammaa kana sangaan qotaa jiru qolamuuf oofama lafni qotee bulaa misoomaaf jedhamee fooqiif barbaadama sooressi hiyyoomee kaan hatuuf ergama. bara ammaa kana dhukkubni baay'atee reeffi toora oola lammiin lammii isaatti daboo wal waammattee wal ajjeesaa oola. bara ammaa kana jeessootu daakamee nyaataaf gabaa ba'a biyyoon lafa keessaa mi'eessituu ta'ee muuziin bulbulamee maqaan dhadhaa ta'a sukkaarri affeelamee akka dammaa yaa'a dhugaan jijjiiramee sirni